بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota daawwattoota hunda keessanuu bakka jirtanitti, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaan keessan guyyaa gaarii Rabbi isinii haa godhu. Rabbi yaada muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Mee gaarraa insha Allah yoo Rabbi laaffisee gaafii dhiyoo tana hedduudha dhiyaatee takkaa jira. Uummanni dhaloonni ilmi namaa hundinuu yeroo dhalatu, akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ibsanitti, haadhaa fi abbaatutu takka kiristinnaa kaasuudhaan, takka immoo xabalarra naquudhaan, takka nasaaraa kiristaana isaan godha, takka yahudaa isaan godha. Kan waaqeffataa ta'us warrumaatu waaqeffataa godha, kan kiristaana ta'us warrumaatu kiristaana godha, kan gartee yahudaa ta'us warrumaatu yahudaa godha. Garuu horteen ilmi namaa hundinuu wanni isiin irratti uumamtee islaamummaadha jechuudha. Amantiin islaamaa gartee nu barsiiste. Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti illee wanni nu barsiisan Rabbiilleen kanuma jechuudha. Ayata suuraa gartee suuratu Ruum ayata 30ffaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee kanaa bal'inaan akka gaariitti dubbatee jira. Gaafiin dheengaddanaaf dhiyaate keessaa, uummanni Oromoo nabiyyi ni qaba? Ee, ni qaba. Tana afaan guutuun isin jaa. Nabiyyi ni qabani uummanni Oromoo? Oo, ni qaban, ee, ni qaban. Ragaan jiru hoo maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? ولكل قوم هاد jaa Rabbiin. Ilmuma namaa hundaafuu, qawmi jechuun warruma tuuta takka ammoo, qawmii jechuun orma takka. Qawmi jechuun orma takka jechuudha. Ormuma tahee addunyaa irra jiru tokko, ilmuma namaa hunda jechuudha. Nama isaan haqatti isaan qajeelchu. Wanni kun gaariidha, wanni kun badaadha, wanni kun dogoggora, wanni kun sirriidha je'ee nama haqatti isaan qajeelchu, karaa diriiratti isaan qajeelchu Rabbiin gooneefii jirra jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabiyyiin kun eenyu? Maqaa isaa hin beenu nuti. Maaliif maqaa isaa hin beekne? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasumatti suuraa Annisaa keessatti ayata 163ffaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota hunda, rusultoota jechuun ergamtoota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad dura ergee fi kanneen jiran hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu dubbatee jira. Qur'aana keessatti Rabbiin maal jedha? Suuraa gartee wanni keessatti, suuratu Annisaa ayata 160ffaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammaditti yeroonii fi haasawu maal jedhee? ورسلا قد قصصنا عليك ورسلا لم من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما جي رب سبحانه وتعالى نبي محمد يجودا maal je'een? Isiniifin qaraa'ete san akka gaaritti qabxii tan akka gaarii naa qabadha. Warroonni gaafii qabdan, uummanni Oromoo nabiyyiin takka ergamaan isaanitti ergame ni jira gaafii warri qabdan, ee, ni jira. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duratti ergamtoonni gosa gosaan, biyya biyyaan, akka gartee ganda gandatti, akka faamilitti illee ergamanii jiran. Nabiyyoota kumaantamii 100,000 ol kan nuti hin beenitu jira, kan maqaa isaanii nuti hin beene, kan gartee nuti qur'aanni nu dubbate 25 qofa. So Nabi Muhammad Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedhe suuratu Nisaa keessatti? ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. ورسلا جئين ergamtoota erginee jirra jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ergamtoota قد قصصناهم, ergamtoota sansanuu kan nuti ergine garii isaanii jechuu, maqaa isaanii dhugumatti sirritti gabaasnee jira, si ibsinee jira, si himnee jirra. Akka Nabi Nuux, akka gartee Nabi Muusaa, akka gartee Ciisaa jechuudhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaanii dubbatee jira jechuu. Ismaaciil, Isxaaq wa Yacquub والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان jechuu. وآتينا داود زبورا kanneen jechuu. Ummata akkanaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadiin ummata ergamtoota akkanaa sirratti odeessinee jirra jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasumatti jeen ورسلا لم نقصصهم عليك jeen. Akkasumatti ergamtoota nuti sirratti hin odeessinii jira jeen, si hin beeksisin jechuu. Nabi Muhammad mataan isaatu alayhi salaatu wasalaam ergamtootaa fi nabiyyoota isa dura jiran Garii ka inni hin beenetti jira, ka Rabbiin isa hin beeksine hikmaa isaatiif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jechuudha duba? Ayata biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Suuratu Ra'ad ayata gartee torbaffaa keessatti, suuratu Ra'ad, walikulli qawmin haad ayata jedhu san keessatti, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaani tuuta hunda, takkaa lammii, takka gosa ilma namarraa kate, takka ummata, qawmii jechuun orma, orma addunyaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumatee addunyaa tanarraa qabu hundarrattuu nama qaceelfama isaaniif kan wanni kun sirriidha, wanni kun dogoggora, wanni kun fokkattuudha, wanni kun bareedduudha jechuu nama gartee isaan qaceelchu, nama isaan karaa diriiratti isaan diriirsu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hundaafuu, tuuta hundaafuu, gosa hundaafuu, faamilii hundaafuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hortee ilma namaa hundaafuu taasisnee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Garuu immoo nuti ummata Oromootti ergame ni qabna, kan maqaa isaa beenu ni jira. Maqaadha hin beene malee ummanni Oromootis, ummanni Amaaraatis, ummanni Tigreetis, ummanni Faranjiitis, ummanni Arabaatis, ummanni hundinuu Nabi Muhammad duratti ergamtoota isaanitti ergamee jira. Nabiyyoota isaanitti dhufee jira jechuudha. Garuu immoo hin beenu maqaa isaanii. Maaliif? Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garii isaanii maqaa isaanii sitti hin himne jeen Nabi Muhammadin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك jeen. Ergamtoota garii dhugumatti sirratti odeessinee jirra, siif himnee jirra jee, maqaa isaanii, ummata itti ergamanillee siif himnee jireen. Ummata garii immoo ergamtoota gartee isaanitti ergaman warra si dura dabran san sitti hin himnee jeen, siif hin odeessinee jeen, garuu immoo ni jirani. Naam. Ka ati beektu kono qofaa miti, warra ati hin beene hedduu kumaantamaan jirutu jira jechuudha gabaabatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu ummanni Oromoo, ummanni biraatis durumaanuu gaafa uumamee jiru addunyaa tanarratti islaamummaa irratti uumaman. Kiristaanummaa irratti miti kan uumaman. Waaqeffatummaa irratti miti kan uumaman. Yahudummaa irratti miti kan uumaman. Islaamummaa qulqulluu irratti uumaman. Ragaa nuti qabnu hoo maali? Qur'aana irraa duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Suuratu Ruum keessatti ayata 30ffaa irratti. Nuti amma waan ragaatiin haasofna. Yoo ragaa qabaatte ragaadhaan walitti haasofna jechuudha. Kana keessatti taphaan miti, takka immoo wal aarsuudhaan miti. Barumsa dhugaa ragaa qabatamaa ta'e tokko wal barsiisuu, wal amansiisuu danda'uu qabna. Barri keessa jirru kun bara gattee 2017 akka faranjitti. Akka shari'a islaamatti immoo 1438 keessa jira. Duba waan qabatamaa ta'een wal dura qabnee waliin wal gorsuu barbaachisa. Dheengadda gartee Oromoon waaqeffatummaadhaan yaamamuu hin qabdu jechuu keessatti nama hedduu, hatta kanummaa muslimaatu haloloo fi arraba dabarfate hedduu jira. Nuti namni nu arrabsuun, namni nu xiqqeessuun nu gammachiisa malee nun aarsu. An tanaan isinii dhaamadha. Haga fete namni nama arrabsu if arrabsu jira. Tana haa beeku duraan dursee. Namni gadheen namaa, xiqqaataan namaa gizee nama arrabsu namummaa xiqqaataa namaati kan nama arrabsus. Namni kabajaa qabu, namni adaba qabu nama arrabsu. Namni garuu gizee nama arrabsu if arrabsu jira. Tana beeki. Yoo wallaalaan nu arrabsees nuti dhiifama goonaaf. Yoo beekaatillee nu arrabseef nuti dhiifama goonaaf. Nabi Muhammad arrabsuu turan, Nabi Muhammadii tumame, ni arrabfame, kun himaatii miti. Dhugaan ni hadhooyti, dhugaan tun hin fudhatamtu, ni hadhooyti. Dhugaa. Walli islaamummaan tuni Oromummaadhaan hin maltu, gariin akkasitti fahameensa. Akka waan Oromummaan tuni waaqeffataadhaan walitti hidhaa qabdutti akkasitti amanee jira hawaasni cinaan tokko. Yaa baleessoo, bakka kana clear wal godhu, bakki tun bakka akhiraatiiti, ifitti hin taphatin. Wanni ati bu'aan irraa argattu hin jiru. Bu'aan dogoggora keessatti if buusu jirta. Clearly ergaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fi ergaa Nabi Muhammad hubachuutu nu barbaachisa. Oromoon waaqeffataadhaan walitti hidhaa hin qabdu. Waaqeffatummaan amantii gosa takka ta'eef dandeessiiti. Takka immoo amantii Oromoo keessaa tuutti garii amantii teenya jettee filatteeti. Nuti uummata sanillee kabajaa qabnaaf. Maaliif waaqeffataa ta'anii jennee rakkoo irraa hin qabnu? Sun isaaniif Rabbii isaanii jidduu. Yoo isaan waaqeffatummaan isaanii nu baasti jaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaatu itti gaafata. Nuti immoo warra hatta waaqeffataa ta'ellee koottaa shari'a islaamaa tana waliin Rabbii keenya hordofnee Rabbii keenya gabbarraa jennaan afaan bareedaadha, afaan kabajaatiin. Garuu kan muslimaa immoo kan waaqeffatummaadhaan aadaa ta'ee, aadaadhaan waaqeffatummaan aadaatii jejee saniin dhaaddatu. Takka immoo waaqeffatummaan amantii ummata keenya kan Oromooti je'ee akka waan nuti ummata waaqeffataatiin lolletti, nuti diina isaanii nu godhee nu lolutti, kunilleen dogoggora. Ejjennoo tee tolchi, ilaalcha kee tolchi isin jenna. Ummata waaqeffataa nama firaatillee jira, ka gartee dhiigaanillee walitti firummaa qabnu jira, kan gartee lammummaa walitti qabnu jira, kan biyya walitti qabnu jira, kabajaa walii qabna. Wanni jechaa jirru immoo Oromoon waaqeffatummaadhaan walitti hidhaa hin qabdu. Oromoon wanni isii walitti hidhaa qabduun Islaamummaadha. Oromoon gaafa dhalattu Islaamummaa irratti dhalatte, Islaamummaa irratti uumamte. Eega isiin dhalattee booda, eega Oromoon dhalattee booda, guyyaa keessaa abbaan haatii kan kiristaanaa kiristaana godhe, kan Yahudaadha isaan Yahudaa godhe, kan waaqeffataadha waaqeffatatti isaan hidhe malee, Oromoon durumaanuu Islaamummaa irratti dhalatte, Islaamummaa irratti uumamte. Oromoo qofaa miti, hattaa faranjiilleen, hattaa Amaarrilleen, hattaa Somaaleelleen, hattaa gurraachi, diimaan, xiqqaa guddaan, Rabbiitu je, anaa miti kan je. Mee jecha Rabbii kana waliin haa dhageenyu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فأقم جئ النبي محمد، نبي محمد قفا متي، قبروت ربي هندان رجع ربي سبحانه وتعالى. فأقم ديريرسي، وجهك يعني زق قوليتي ديريرسي جما ربي خيتي سبحانه وتعالى فولخي خنا، وجهك جما دينا قل كل دينا tokkichummaa Rabbii irratti gartee ragga'e kana, kan Rabbiin waa hedan qabne, kan mukan gabbarre, kan Rabbiin mukaan miti, dhakaadhaan miti, citaadhaan miti, baharii miti, bishaanii miti, lagaan miti, aduudhaan miti, diinaa qulqulluu kan gartee dhararraa qulqulluu tahe kana qabadhu, diriiriiti itti fuula kee garagalii jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabi Muhammadiinis akkasumatti gabroottan isaatiinis jechuu, gabroottan Rabbii jechuu. Haniifan jechuun liddiini haniifan, diinaa dhararraa maqaa ta'e, jal'inarraa maqaa ta'e, karaa haqatti ka maqaa ta'e kana Islaamummaa kanatti fuula kee diriirsii achi garagalii jeen gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Islaamummaa qulqulluu taate, tan keessi dharri hin jirre, tan keessi gartee gabbartiin qulqulluun ta Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala qulqulluu taate, gama sanitti fuula kee garagalchi jeen. Amma Islaamummaa keessatti Rabbi qofa gabbarra. Ilma namaan gabbarru, sheekan gabbarru, damiinan gabbarru, abbaa gadaan gabbarru, mukan gabbarru, citaan gabbarru, dhakaan gabbarru, ji'an gabbarru, aduun gabbarru, dhadhaa hin gabbarru, bineensan gabbarru, hantuutan gabbarru, horiin gabbarru, foon hin gabbarru, beekaan gabbarru. Haga fedhe namni beekaa ta'us namuma akka keetiiti. Ilma namaa hin gabbarru. Rabbi qofa gabbarra. Rabbii haqaan gabbaramaa ta'e san gama amantii isaa ta Rabbiin irratti si uume sanitti garagalii jeen. San irratti garagala jechuudha gabaabatti. Isiin sunu tan dhararraa, kijibarraa, waan Rabbiin hin malleerraa, isiin kijibarraa gama dhugatti maqtuu taate amantiin Islaamaa sun. Gama san qabadhuu jeen Rabbiin subhaana. Fixrata Allaahi allatii faxara annaas. Aboo uumaa Rabbii jabeeffadhu jeen. Uumaa fixrata Allaahi allatiin tun uumaan Rabbiin kaleessa, allatii faxara annaasa, tan Rabbiin irratti isin uume, ilma namaa irratti uume laal. Laal, waan kanaan hin uumanne obboleessoo. Yoo sheekootiin biraa sitti himaan jiraanne ani badii tiyyaa miti. Ani immoo dirqamni narra jiru dhaamsa dhugaa Rabbiin quraanni jiru walii dhaamsa san dabarsineetuma deemu addunyaa tanarraa. Nama qajeelchuun, nama jallisuun, nama sirreessuun, nama dogoggorsuun san dalagaa teenyaa miti. Nutilleen akkuma keessanitti haajamuudha Rabbitti subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi nu qajeelchisu jira. Nutilleen qajeelfamina guddaa san yaa Rabbi nu qajeelchi jechaa jira. Ihdina siraata mustaqiim. Garuu immoo dhugaa jirtu walii himuun, waan Rabbi jee walii ibsuun kuni nutiif gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni adda nu godhe, ummata muslimaa wanni Rabbiin adda isaan godheen dhugaa walitti himuun, amantii irratti gartee wal yaamuun, karaa dhuga irratti wal yaamuun. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra caala ummatoo, irra ummata addaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni nu godheen tun kannaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata Muhammadiif kane. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wannummaan Rabbiin irra caalaa ummataa, irra ulfaata ummataa nu godheen dhugaa walitti himuudhaan, kijiba irraa wal dhorkuudhaan, waan Rabbiin hin malle irraa wal seeruudhaan, waan Rabbiidhaan malu irratti, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa godhu irratti wal yaamuudhaan. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi jedhe. Irra caaloo uummataa wanni taataniif je sababaa isin gartee dhugaa jirtu dhugarratti nama yaamtanii, hamtuurraa nama dhorkitanii, kabajaa fi jaalala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa qabuuf himtanii, dhugaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabbaruudhaan namni kheyrii arkatu san walitti himuu keessaniif san qofaafi, ammas Rabbii dhugoomsuu qofaafi jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sababaa isin gartee gosa takka taataniif, ummata addaa taataniif kanaan miti. Qabiilummaan Rabbii nuun faarsine, biyyummaan Rabbii nuun faarsine, gandummaan Rabbii nuun faarsine, dhugarratti Rabbi nuuf faarse. Obboleessa kee ta'us dhugaatti himuu qabda. Obboleettii taatus, obboleettii taatus dhugaatti himuu qabda. Yoo namni dhugaa walitti himne, guyyaa gartee dhugaa natti hin himne jee namni ol kasasuu jira Rabbii duratti subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu gaa ayata irraa hin fixa. Fixrat Allahi allati aboo uumaa Rabbii san qabadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Uumaan Rabbii tun tami dhiiroo? Allati isiin sunu faxara naasa ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa irratti uume. Alayhaa isii san irratti Rabbiin si uume jechuudha. Laa tabdiila jijjiiruun hin dandahamuu jaa Rabbiin. Hin jijjiirinaa jechuu uumaa Rabbiin kaleessa irratti isin uume san. Islaamummaa irratti Rabbiin isin uume. Laa ilaaha illallahtti Rabbiin isin uume. Gaafa garaa haadha teessanii irratti baatan isin muslima turtanii jaa Rabbiin. Eega isin muslima turtanii haadhaa fi abbaan keessan islaamummaa irraa isin baasanii jaa. Garuu uumaan teessan tan sirriidha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala islaamummaa irratti isin uume. Islaamummaa teessan tan uumaa kaleessa waliin dhalattanii san jabeeffadhaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hin jijjiirinaadha. Dhaalika diinul qayyim. Isiin sun bar diinaa gartee diriirtuu taate. Diinaa gad dhaabbataa ta'e jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaakinna akthara annaas. Garuu immoo akkana haa jennu irra hedduun namaa hin beekanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallaalaatu akkana isa godha. Wallaalaatu isa lolchisa. Oo arra gurbaan aadaa nu balleessu jira. Uu arra kunnoo arra Oromoon muslimaa dhaloonni isii muslima je'ee maqaa nu balleessu jira. Haadha wallaala jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaakinna akthara annaasi laa ya'lamuun. Irra guddaan namaa hin beekani jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Anaa miti kajee Rabbiitu sin jechaa jira. Rabbiitu anaan jechaa jira. Osoo beekanii gartee uumaan ilmi namaa irratti uumame jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumaa islaamummaati. Muslimummaa irratti uumamanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aadaan teenya aadaa tanaa. Aadaan tee yoo amantiidhaan wal faalleessite aadaa baaxila, aadaa dogoggoraati. Feetu aadaa ittiin dhalatte illee haa taatu. Feetu aadaa warra keessanii haa taatu. Aadaan tee amantii islaamaatiin wal faalleessinaan, toohidaan wal faalleessinaan, laa ilaaha illallaadhaan wal faalleessinaan, aadaan tee amantii islaamaatiin wal simachuu baannaan, haadha caadatul baaxil jennaan, aadaa dogoggoraati. Aadaa bakka hin qabne, bakka hin qabne, bakka illee gahuuf hin teessu. Yoo aadaan tee amantii islaamaatiin wal simatte qofa aadaa tiyya jettee qabachuu dandeessa. Yoo aadaan tee amantii islaamaatiin wal hin simanne, akkama fakkeenyaaf dur ummanni Arabaa fakkeenyaaf dubartii isaanii lubbuudhaan ajjeesaa turan, aadaa Arabaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa seeramaa je'een Nabi Muhammad itti ergee, isaan qofatti hin ergine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin addunyaa hundatti Nabi Muhammad ergee jechuudha. Aadaa Oromoo keessattis yoo wanni akka dogoggoraa faa jiraate, yoo fakkeenyaaf namni aadaadha je'ee lagatti deemee gartee lagatti taa'ee caffee gartee fuudhee akkanatti fanfacaasee aadaadha je'ee, namni waan akkasii sun amantii miti, sun aadaadha jechuun sun aadaa amantii islaamaa keessatti wal hin simanne, aadaa dogoggoraati. Amantii islaamaa keessatti dogoggora sun. Yoommoo sun amantii islaamaatii miti, lakkii amantii waaqeffataatii jettee kophatti qabatte, ati deen uggusan islaamaa mitiihu. Wanni an dubbachaa jiru kun yoo sii taate fudhatteetuma irraa gorfamu, yoo sii ta'uu baatte immoo irrumaa dhaabbachuudha. Dirqamaa miti sirratti haasoo kiyya kanaaf deebisaa naa deebisuun takkaa dhaggeeffachuu illee jechuudha. Wanni sirra jiru yoo islaama taate irraa hubattee barattee waan kanaa dogoggora ta'uu beetee irraa deebi'u. Akka obboleessa islaamatti wanni si gorfadhu, yaa nama Rabbii sodaattu, yaa nama islaamummaa irratti Rabbi si uume, waaqeffataadhaan waa takka walitti hidhaa kan qabduuti. Waaqeffataan amantii keetii miti, aadaa teetillee miti. Waaqeffatummaan aadaa teetillee miti, amantii teetillee miti. Amantii islaamaatii wal hin simattu. Sarara diimaadhaan jala diriirsi barreeffadhu waan kana. Uummata waaqeffataadhaa kan Oromoo ni kabajna, waan waliin qabnu irratti wal simanna, wal kabajna, waliin jiranna. Sanii achitti immoo ati kan islaamaa immoo waan ati gartee amantii tee hin taane amantii namaatiin aadaa tiyya jechuun dogoggora guddaadha atiif. Ati kan nama muslimatiin dubbachaa jiran. Kun dogoggora guddaa waan amantii islaamarra illee si baasuu danda'u wanni kun. Hedduu bakka kanatti eegumsa guddaa si barbaachisa. If eeguu si barbaachisa. Sababaa kanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiidhaan wal dhabdee akka Rabbiidhaan dallansuu Rabbii haqa hin godhanneefin viidiyoo gabaabaa kana keessatti osoo wanni kun ulfaatu, osoo waan kana dubbachuun xiqqashoo namatti ulfaatu, ulfina san bira dabree maaliif arraan tana wal qaanfachuu sanirra fuula Rabbii duratti ati xiqqaatuu san sodaafin waan kana gartee viidiyoo gabaabaa kana keessatti obbolummaa islaamaa ta'e si qulqulleessuudhaaf dirqamni obbolummaan irraa qabdu tokko dhugaa jirtu walii himuudha. Sanii qofaa fi duba. Ummata waaqeffataa rakkoo irraa ni qabna, akka Oromootti rakkoo irraa hin qabnu nuti. Garuu akka amantitti ni gorfanna isaanis. Obboleeyyan kan dhiigaa, kan lammii, kan biyyaa waaqeffatummaan takka kiristaanummaan takka yahuudummaan amantiin hundinuu akka amantitti osoo jirtu koottaa gama islaamatti isin yaamna. Koottaa gama Rabbii tokko qofa gabbarutti isin hin jenna. Afeerraa obbolummaa, afeerraa lammummaa, afeerraa sabaa, afeerraa gartee ilma xiqqaa, afeerraa obboleessa keessaniiti sun. Afeerraa Rabbiin isin subhaanahu wa ta'ala samii torban irraa gad isin yaame duuba. Koottaa jannata Rabbii kana walumaan haa seennu. Nuti hunda warra jannata Rabbi nu haa godhu. Tana obbolummaa jaalalaa fi kabajaadhaan isin yaama jechuudha. Garuu ati ka muslimaa immoo hadaraa hadaraa uumaan ati irratti uumamtee jirtu islaamummaadha. Aadaan teetis islaamummaadha. Aadaan biraa qabdu takka illee hin jirtu. Aadaan Oromummaadhaa tan ati qabdu tan amantii islaamaatiin wal hin simanne aadaa teetii miti. Aadaa jaahilummaati. Aadaa wallaalummaatii jennaan. Aadaan ta'e amma fakkeenyaaf aadaan Oromoo amantii islaamaatiin wal simatti. Keessattuu yoo fuudhaa fi heeruma keessa ilaalte, amma fuudhaa fi heeruma Oromoo keessatti dubartii takka gizee fuutu abbaa fi faamilii isiitiin mari'attee abbaatu sii kanna, akkanumatti intala namaa hin buttu. Aadaa Oromoo keessatti intala namaa butuun salphina, xiqqeenya, kabajaadhaan miti. Kuni amma waan amantii Islaamaatiin walii galu. Amantii Islaamaa keessatti haadhaa fi abbaa kee kabajuu. Oromoon amma haadhaa fi abbaa dura teessee waa hunda laaqattu hin dubbattu. Haadhaa fi abbaa ofii kabajaa qabdi. Haadha ofii abbaa ofii gubbaan sagalee fudhattee hin dubbattu Oromoon. Kuni waan amantiidhaan wal simatu. Guddaa ofii kabajaa, xiqqaa ofiitiifis rahmata godha jechuun aadaa Oromooti. Aadaa Oromoo keessatti amantiidhaan wal simatama kun. Waan akkana akkanaa waan babbareeduu qabdi Oromoon. Wal kabajuu, wal jaalatuu, wal guddifatuu, ollaa ofiitiif toluu, wal gartee waliif ergisuu, walii kennuu, walirraa fuudhuu, waliif qabeenya hiruu kun aadaa Oromoo bareedduun qabdurraa aadaa uummata Islaamaatiin, shari'a Islaamaatiin walii galu, wal simata, ni fudhatta jechuudha. Waan immoo waan kana faalleessa, waan aadaa teenya ja'amee, fakkeenyaaf aadaa Oromooti ja'amee amantiidhaan wal faalleessuu jira yeroo gargarii. Ilma namaatiif sujuuduu haa taatu, lagarratti gabbahanii gartee achirratti galata Rabbii galchina ja'anii dhadhaa muka dibuu haa taatu, gartee caffee irratti bahanii gartee takka dubartii fi dubartiinii fi dardarrii waliin laaqamee rifeensa qullaa shaggooyyee waliin taphatuun kun hundinuu aadaa amantii islaamaatiin wal faalleessu. Waan akkanaa kanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu seera. Rabbiin Oromoo qofaa miti kan seeru. Aalama addunyaa kana hundaa'u waan amantii islaamaatiin waliin fudhanne, ilma namaatiif illee bu'aa hin qabne Rabbiin irraa dhaabbadhaadhaa jedha. Kanaafuu gabaabatti dhaamsi kiyya kan arraan tana namni asirraan irraa ni galaaf je'e fudhatee deemuu qabu yoo jiraate, obboleessoo, feetuu islaama taatus islaama ta'uu baattus, kaleessa wanni Rabbiin irratti si uume, gaafa dhaloonni kee itti dhalattu Rabbiin islaamummaa irratti si uume. Islaamummaa dhalootaan qabda. Eega dhalattee addunyaa tanarra dhuftee, feetu eega guddatte gariin namaa ifraa jijjiira, takka immoo haadhaa fi abbaan xiqqeenyumaan jijjiire malee ilmi namaa hundinuu dhaloonni isaa islaama. Islaamummaa irratti dhalate, muslima afaan guutuun. Naam, walii gallaami? Baarakallahu fiikum. Kanaafuu nabiyyiin Oromootti argame ni jira? Ee, ni jira. Maqaa isaanii beena? Hin beenu. Rabbiin nuuf hin himne. Nabi Muhammad maqaa isaanii beeka? Hin beeku. Nabi Muhammad dura ergamtoota hedduutu ture. Kan nuti beeknuu fi kan nuti hin beekne jechuudha. Nabi Muhammadin Rabbiin maal jeen? Ergamtoota hedduu si durallee erginee jirra. Garii isaanii maqaa isaanii siif himnee jirra. Garii isaanii maqaa siif hin himnee jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana egaa insha Allah sa'aan tiyya dhumaa jirti. Dhaamsa kiyya kana akka isinii galu abdiin qaba. Warri gaafii qabdan ammallee yoo isiniif hin galle Rabbi isiniif haa galchu. Gaan baxabbaxee akka qalaasatti naqee nama owaasuu hin danda'u. Haqa jirtu yoo namni beekaa osuma beekuu Sabboonummaadha je'ee haqarraa, yaa akhii, sabboonummaan haqarraa simmeessitu. Oromummaa tee qabaadhu, Islaamummaa teetis jabeeffadhu. Mirgaan, harka mirgaatiin Islaamummaa tee jabeeffadhu, Oromummaa tee immoo bitaan jabeeffadhu. Kana wanni isin jechaa jiru. Wanni Islaamummaan jettu Oromummaa tee jabeeffadhuu sin jetti. Islaamummaan Oromummaa tee dagadhuu sin jechaan jirtu. Oromummaa teetis jabeeffadhu, Islaamummaa teetis jabeeffadhu. Amantii namattis hin bu'in. Amantii namaatiinis aadaa tiyya hin je'in. Tana wanni isin jechaa jiru. Amantii ummata biraatiin amantii tiyya aadaa tiyya hin je'in. Amantiin tee amantii Islaamaati. Jaaladhu amantii tee, ittiin gammadi, ittiin booni. Mataa qaqqabattee hin deemin akka waan Islaamummaan tun gartee Oromummaadha yoo waamamte crime akkasitti fudhatee jira garii namaa. Akka dogoggora, akka gartee salphinatti fudhatee jira. Oromummaan Islaamummaan yaamuu qabdiin sin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageenyaa jiraadhu.